إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Gabroottan Rabbii, lubbuu tiyyaan dursee sodaa Rabbii aalamaatiin lubbuu tiyyaa fi teeysaniifis dhaama. اتقوا الله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Rabbii ol ta'e sodaadhaa, sinqii guyyaa bahuu Rabbi sodaachuu sinqeeyfadha. فعنوان خطبتنا اليوم، gabaabsinee unwaanni khutbaa keenyaa irraa إن شاء الله تعالى فضيلة الصدق، darajaa dhugaa dubbachuun qabdu, ka shari'itti darajaa dhugaa dubbachuudha, fadlii sidqiidha إن شاء الله تعالى laalla. معاشر المسلمين، والصدق هو الفضيلة الجامعة. Dhugaa dubbachuun, sidqii qabaachuun darajaa waa hedduu uf keessa wali qabattuu takka, waa hedduu milkii biyya lachuu waan uf keessa qabatee taa'u sidqii yookaan dhugaa dubbachuu jechuun. والرجل الصادق محبوب من الله، محبوب من الناس. Namni dhugaa dubbatu tokko Allaha birattis kabajaa qaba, jaalala qaba, ilma namaa birattis jaalala qaba, kabajaa qaba. قريب من كل خير وبر، cufa toltuu khayrii duniyaa fi aakhiraattuu dhiyaataadha. Namni dhugaa dubbachuu qabu, namni cubbuurraa fagaatee dhugaa qabatee jiru tokko toltuu waan je'anittis dhiyaataadha. Toltuu waan je'anittis dhiyaataadha. Nama dhugaa dubbataa tokko wanni bu'a qabeeysii hedduu duniyaa fi akhiratti isan dabru halaawa. Namni kuni mi'aa qaba, ilma namaa birattis mi'aa qaba, bishaan fuulaan qaba. Fuulli isaa goggogee bishaan dhabee hogguu nama laalee kara itti ba'uu hin dadhabu. Hattaa aduwwiin isaadhaa ka isa qaabsa'u, ka isa duululleen dirqama jaalata. Nama dhugaa dubbatu dirqama jaalata. Gaaf tokko yoo rakkoon takka dhufte, namni waa itti dhaammadhu isuma kanaa beeka. Hattaa nama dhugaa dubbatu nama wajjin jirurra aduwwii qaabsoo isa gootuutu isa beeka. Kanuma qaabsootti godhee isa kana dhiibeetti roorrisaa jiru, namni dhugaa kana baasu isa kana, amaanaa kiyya ka too'atu, kaniin gaaf tokko rakkoo itti himadhu isa jechuu jala muree beekatu. ومن كان هذا حاله، namni dhugaa qabatee xabiyaan isaa kana taate، والهيبة، sodaa tokko Rabbi سبحانه وتعالى nama dhugaa kanneef tokko, dhugaa dubbatu tokko, qaanfi ilmi namaa irraa qaanfatee ija guutuudhaan yaani isa laaluu hin danda'u, so heybaa qaba. ومن كان هذا حاله، namni haalli isaa kana taate، كيف لا تحبه قلوب الناس؟ Qalbiin ilma namaa akkamitti hin jaalanne? فالصدق أيها الناس، dhugaa qabaachuu yookaan dhugaa dubbachuun yaani gabroottan Rabbi، أمره عظيم، dubbiin amriin dhugaa dubbachuu waan guddaadha. فهو محل للجزاء من الله. Dhugaa dubbachuun bakka Rabbiin galata itti namaaf galchu isii san laalee hammam dhugaa dubbachuu keetirratti dhugaa laalee ibaadaa dalaydu tan dhuguma Rabbiif dalayde moo fakkaachuufi, dubbii dubbattu san dhuguma haqaaf dubbatte moo fakkeessuufi, kanarra galanni laalama. Qaala Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa: Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra keessaa duubaan Rabbitti amantan, ittaqullaaha, Allaaha sodaadhaa, wa kuunuu ma'a saadiqiin, akka saahibaattii fi akka hawaasaatti illee warra dhugaa dubbatu wajjin tahaayii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hawaasni dhugaan keessaa buqqa'e tokko barakaa, rizqii, toltuu, kheyriin biyya lachuu keessaa buqqaate jechuudha. Hawaasni nama dhugaa qabu tokko wajjin, nama dhugaatii dhugaa qabaate nan warra dhugaatii wajjin namni ta'u darajaa qaba duniyaa tanattis. وذكر الله سبحانه وتعالى الصادقين والصادقات. رب سبحانه وتعالى dhiira dhugaa dubbataa ta'ee fi dhalaa dhugaa qabattuu taate fi maqaam thanaa'i, darajaa faaruu keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka faaruutitti isaan dubbatu. ومما لهم من الأجر العظيم، galata guddaa isaaniif kennuu fi isaan qabanis Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan dubbatu. فقال سبحانه وتعالى: والصادقين والصادقات. Hayyee, dhiira dhugaa dubbattuun faarsa, dhalaalee dhugaa qabattee dhugaa dubbattuun faarsa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. وقال الله سبحانه وتعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Osoo dhugaa qabatanii dhugaa dubbatanii khayrii isaaniif taati hayyee jee. أي لو عاملوا الله بالصدق في قلوبهم وأعمالهم. Hariiroo Rabbii wajjin qaban ta dalagan tanaas dhugaa qabaatanii Rabbii wajjin osoo dalaganii qalbii isaaniitii fi hujii isaanii keeysattis, وأقوالهم, jecha isaanii keeysattis, لكان خيرا لهم, khayrii isaaniif taha. ولكنهم, warri dhugaan qabatii immoo kanuma dhugaa dubbachuun khayrii isaaniif taatu, كذبوا الله فكان شرا لهم. Allah kijibsiisanii, Allah kijibsiisuun hamtuu duniyaa akhiraa isaaniif taate. Yaa jamaa, dhugaa qabaachuun, yoo dhugaan hin jirre ardiin tun ni baddi, hawaasni idduu waliititti ni bada, idduun hawaasaatii fi idduun hariiroon idduu teetii fi hariiroon idduu khaaliqaatis ni badditu. Cubbuurraa yookaan kijibarraa wahuma ka'eetu Rabbi cinatti Allah wallaaltee akka waan biroo gabbaru nama godhatu. Kasi nyaachise, kasi obaase, kasi razaqe, samii tana dachii tana ka uume eenyu? Allah jechaati. Duuba eegaa akkas taate ibaadaas isumaa godhaa ka yeroo jetteen dhugaan deebisu tokko hin jiru, cubbumaan duraa ba'uu malee. Osoo dhugaa qabate qaxxituma qaxuma jaalu. وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الصدق يهدي صاحبه إلى الجنة. نبي ربي صلى الله عليه وسلم وديسه dhugaa dubbachuun saahiba isii, abbaa isiidha, gara jannataa geessiti. والجنة غاية كل مطلب. Dhugaa dubbachuu jannanni gararree waan barbaadamu hundaati. Dhugaa dubbachuun eega jannatan nama geessite, wanni darajaa gararreetiif barbaadamu jannata, wanni dhugaarra guddaan jiru. ففي الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن مسعود نبي ربي راو ديسكيه نبي ربي: إن الصدق يهدي إلى البر. Dhugaa dubbachuun, dhugaa qabaachuun, يهدي إلى البر, gara toltuutiin nama geessiti je. وإن البر يهدي إلى الجنة, toltuun immoo gara jannataan nama geessiti je. وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا. Namtichi tokko dhugaa qabatee dhugaa irratti hin cichu حتى يعني يكون صديقا, namtichi kun nama akkaan dhugaa dubbatu jedhamee hanga barreeffamutti. وإن الكذب يهدي إلى الفجور. Kijibni gara halaakaan nama geessa, gara hamtuun nama geessa. وإن الفجور ammoo يهدي إلى النار, hamtuun gara ibiddaan nama geessiti, kijibni gara ibiddaan nama geessa. وإن الرجل ليكذب, namtichi ni kijiba, حتى يكتب عند الله كذابا, Rabbi biratti namtichi kun akkaan kijibaadha jedhamee hanga barreeffamutti. وأخبر صلى الله عليه وسلم أيضا أن الصدق طمأنينة. Dhugaa dubbachuun raahaa qalbii, طمأنينة jeen nabii Rabbi صلى الله عليه وسلم hime. فقد أخرج الترمذي بسند صحيح صححه الألباني في صحيح الجامع من حديث الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. نبي ربي صلى الله عليه وسلم، علي بن أبي طالب waan kana nabii Rabbii irraa hin haffazee jekkam: دع ما يريبك. Waan si shakkisiisu, rakkoo si ta'u dhiisi, gara waan si shakkisiifne dhugaa kallattii deemi. Fa inna sidqa, dhugaan xumaaniina, raahaa qalbiiti. Namni dhugaa qabu qalbii isaa tana keessa mana daabboo shidaan oolu abbaa'e. Qalbii tana keessa mana daabboo shidaan oolu, qaqaan oolu, raahaan rafa, raahaan ka'atu. Walkadibu riiba, kijibni immoo shakkii fi dareenni dila tokko raftee nagayaan hin bultu, raftee yaani nyaattee nagayaan nyaanni nyaata siif hin ta'u, haqaarrii dila tokkoon hawaasa kana keessatti maraatuu namni siin beeyne takka maramteetuma deemta duuba cubbuun kijibni duuba. Wamaanaa xumaaniina ayyuhan naas, xumaaniinaan ay laysa fiihi qalaq, namni dhugaa qabate xumaaniinaa qaba, dhugaa ka dubbatu. Bakka ta'etti dhugaa ka dubbatu sodaan isa keessa hin jirtu, shakkiin isa keessa hin jirtu, falaa yandamu alayhi saahibu. Dhugaa dubbachuu irratti takkaa nama sheenoo hin agarretu. Namni dhugaa dubbatu alla oduun akkas ta'e eega dabree booda numan juudu. Hin sheenoodu. Abadan. Faxumaaniinatu sakiinatun qalbo. Namni xumaaniinaa qabu qalbiin isaa raahaa gooti. Wasakiinatu tanzilu alayhi, raahaa isarra bu'a. Wal yaqiinu yulaazimu. Mirkanii hunda biratti yaani wali qaban. Falaa yata'assafu alaa shay'in hasala aw yaxsul, waan ganaa arkamuu taa'u takkaas. Shuf, waan ganaa dhufuu taa'u takkaafis waa takka hin yaadda'u namni dhugaa qabu. Haa dhufu wanni dhufe, qiyaamaan haa taatu. Waan dabreefis cubbuun dalayne waan ta'eef waan takka hin sheena'u. Hatta adduniyaan tun guutuun nama dhugaa qabu yoo irra wali qabamte koflaat gootu. Maaltu si rakkisa? Dhuguma dubbannaan waa takka fitti hin beektu, koflaat guuta fi amaanillaa abbaay. Kijibaan dachii turaab gootee, cubbuun dachii turaab gootee, yaa akii, shamizaa fi uffata bareedaa uffatte osoo jedhanii kafanaan hin deemu. Kafa akka nama kafana keessa jiru. Ifin rakkisin. Li'anna sidqa manjaatun wasaadiquuna yunjiihim Allahu bisidqihim. Dhugaa dubbachuun waan biyya lachuuttuu nagaya nama baasu. Warra dhugaa dubbatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa dubbachuu isaaniitiin nagaya isaan baasa. Wa hakadha al-anbiyaa. Ambiyoonninis akkanuma. Ambiyoonni namni tokko hawaasa ardii tana ibiddatti qabsiise keessa toltuu dalagii, gara toltuu itti himi, dhukkee sirraa kaasan amma dandeeyan yoo barbaadde, Rabbiin jee hawaasa kana keessatti gad eerguun hawaasa irraa hawaasni hadhaawaan rakkoo nama yaaduu fi shira nama yaaduu fi musiibaa adda addaa qabaachuu hawaasa akkana Muhammad keessatti ergamee jiru. Ammaa kanaa irraa hamas itti hin fakkaatin. Sanii wallaani jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa keessatti ergee gad buuse. Maal? Dhugaa qabaa, dhugaa dubbataa, cubbuun dubbatu, wanni hawaasni kunii fi warri cubbuu dubbatu fidu hin jiru. Yani min dimni maa bu'ithuu bihi amru, yani amruhum nnaas bisidqi alhadiis. Ambiyoonni guutuun qabiyyee waan isaan ergamaniini irra guddaan, qabiyyee waan isaan ergamaniini, wanni isaan ergamaniin keessa wanni jiru hawaasa kana dhugaa dubbachuutti ajajuudha. Dhugaa dubbachuutti ajaju. Namni dhugaa hin dubbanne Rabbiinis wal dhaba, namaanis wal dhaba, mana keessa jeeqee, ala jeeqee, addunyaa jeeqee, duniyaa akhiraa isaa jeeqatu. ففي الصحيحين من حديث أبي سفيان بن حرب رضي الله عنه في حديث الطويل في قصة هرقل. حديث صحيحين keessatti أبي سفيان فان هرقل bira gaafa nabii Rabbii jibbaadha kan san nabii Rabbii komatanii mootii biyya Ruum bira yeroo deeman, yaani akka isaan dabballee ichitti horuudhaaf yoo ergaan isaa asii dhuftan qeebanii yaadachuuf mootii Ruum bira Abu Sufyaan dura bu'aan Qureeshii yeroo dhaqu, faqaala Hiraql, Hiraqla maal isaan jee Abu Sufyaaniin? Famaadhaa ya'murukum, mee nabiin jettan suni ka aadaa teenya diigee, addaan nu facaasee, xaarii bittin nu godhee, hirriiba nu dhorkee ka jettan suni mee maaliin isin ajajaa jee. Mush Abu Sufyaan, yaani Hiraqla akkanuma ka'ee deeggarsa godhee rabshaan inni fidime maalitti isin ajajame mee jeen duuba. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaanis maal jee? Yaa akhi, akkana tarree galcheeti ummata Abu Sufyaan dura bu'aadha, mee ati himi jeen. Nama tarajjamuufi jira, lugaa waliin beekanii. Abu Sufyaan asii haasa'uu eegale. Yoo inni haasawa tokko dogongore, haasawa hin taane, waan namtichi san hin qabne yoo jee, isin warri as duubaa bakka inni kijibetti harkanatti ol qabaa jeetu. Abu Sufyaanis kijiba tokkon kijibu jee, anis osoo warri as jiru kun. Warri naa wajji dhaqe sun Abuu Sufyaani kijiba abadan hin jajje osoo nan kijiba fadhe kijibillee. Laakiin ani hin kijibu jedhe. Arabni jaahiliyyummaa isii keessatti gaaf tokko yoon arra kijibe cubbuu gaafattoo ati akkasii irra namni ejjitee kijibdee hiriyyaan tiyya naan jetti jee abadan hin kijibu. Ka kufrii keessatti irra roorrisu jiru kijiba irra hin kaa'u abadan. قال أبو سفيان: قلت: يقول اعبدوا الله وحده لا تشركوا به شيئا. Rabbi qofa gabbaraa, isa tokkichoomsaa, isa waa tokko Allaatti hin qindeessinaa ja'a jedhu. واتركوا ما يقول آباؤكم. Waan abboottiin keessan jettu karaa abbaa keenyaa ayyaanaa tana firraa dhaabaa ja'a jedhu. Muhammad صلى الله عليه وسلم. Bar diina isaatii bara. Hunduu isa buqqaasuu deemaa bar. Nabii Rabbi صلى الله عليه وسلم, Abu Sufyaan isa qabiyya bulchu. ويأمرنا بالصلاة والصدق. Laa shuf. Salaataa fi dhugaa dubbachuun nu ajaja. Abadan dhuguma qabadhaa, dhugaa dubbadhaa jaa jennu. والعفاف والصلة. Badii hundarraa uftiisuu fi rahima qabachuu maxxanfachuutti nu ajajaa jennu. Laal, مع كونه كفار, kuffaara ta'uudhaa fi diina nabii ta'uudhaa wajjin dhugaa inni qabu hin haalletu. Xabaan xabi'uma dhugaa qabatu. Abbaay xabi'uma dhugaa qaba. Kanaaf Rabbi gara boodaa gara islaamummaa qabe. Namni xabi'uma cubbuu qabu, xabi'uma dhiibbaa qabu, xabi'umatti waan osoo akkana tarku akkanaan godhe yoo jedhu, هذا مصيبة. Kun musiiba yaa abbaay. وقد حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على الصدق. نبي ربي صلى الله عليه وسلم dhugaa dubbachuu irratti nu kaase. وبين لنا أنه يهدي إلى البر. Dhugaan hamma fadhe taanaan gara toltuun nama oofaa, gara toltuun nama qajeelchaa je. والبر يهدي إلى الجنة. Birriin gara jannataan toltuun nama qajeelchite. وذكر لنا أربعا من جمعها فقد جمع الدنيا بأسرها. Waa afur namni isii yoo qabaate addunyaa guutuu waliin qabate waan ji'u nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم hime duba. ففي مسند أحمد بسند صحيح لغيره كما قال الألباني في صحيح الترغيب من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي كجي: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Waa afur يا أخي, yoo waan san qabaatte duniyaarraa wanni si dabre waa takka wanni si rakkisu hin jiru jedhu. Duniyaarraa waa afran kana qabaannaan wanni si dabre, caarraan biroota si dabarte, wanni takka wanni itti sheenoytu hin jirtu jedhu. حفظ الأمانة. Tokkoffaa na amaanaa tiifachuu, nama amaanaa tiisu, naman ganne, naman kaa'inne ta'uu Rabbi si kannoo haajaa rahma kun waan bareeda. حفظ الأمانة, amaanaa tiisu ta ilma namaatii fi amaanaa Rabbiin namarra kaa'isu. وصدق حديث. Haasawa keessattis dhugaa dubbachuu. Kuni Rabbi nama amaanaa tiisu, nama dhugaa dubbatu si goonaan hin sheenuutu ibidda asirra si haa qabsiisanii maafi إشكال waan caarraa dhabde hin qabdu. وحسن خليقة, haala bareeduu fi وعفة في طعمة, waan nyaattu kana hagaggeessitu kana wanni kun waan tolu moo waan halaali moo haraami addaa eeggachuu Rabbi sirra kaa'ee. Maali wanni ibidda nama shide? Wooma nyaatu, wooma dhugu garuma kana. Namni waa afran kana keessatti Rabbi سبحانه وتعالى isa tollaan waan duniyaarraa isa dabre wanni inni irra sheena'u hin jiru. Namuma namni nyaachisee hoo waan akkanaa naa godhi je suntuu si hunda caccabatu. Uf duuba deebi'uun beeku. Ati haqa qabattee tusi caccabtaa, waan sii kannanii si caccabsan tokko hin qabdu, wanni si sheenessu takka hin jirtu. بالله عليك. وضمن لنا الجنة. Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم jannata isinii if qabeenuun je. إن ضمنا له ستا يعني من أنفسنا. Waa jaha yoo isaa uf qabne. محل الشاهد ومنها, waa jahan san keessaa takka dhugaa dubbachuu. Wallaahi je, dhuguma qabadhaa, dhugaa dubbadhaa, bakka feetanii, edda feetanii, zamana feetanii, jannata isinii qabee je nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم. Maali paartiin muslima taate akkana asiinichi cubbuun laliftu tun, kijibaan laliftu tun? Maaltu akkan arraba muslima mi'eesse? بالله عليكم يا أخي, nama rifachiisan. ففي مستدرك الحاكم بسند صحيح لغيره قاله الألباني في صحيح الترغيب من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Lubbuu teessan keessatti waa jaha naa uf qabaa ayyee jannataan isiniif qaba, naa uf qabaa jannataan waasii isiniif taa'ee jedhu. Wanni itti naa jabaattan tanii jannata waasii itti isinii ta'u: اصدقوا إذا حدثتم. Yaa abbaayis hogguma haasoytan dhugaa dubbadhaa jedhe. Waan jabdu wanni kun kanuma qabadhaa jedhe. Nama dhugaa dubbatu islaamummaa qabaatee hayyee waasiin tahaafi jedhe. Wa awfuu idhaa wa'adtum, irbuu hoggaa gootanis guutaa, ta idduu teessaniitifi ta idduu Rabbiitis guutaa, khaa'ina hin tahinaa. Wa adduu idhaa tumintum, amaanaas hogguu namni isin amanee waan takka isiniin haasaye, waan takka isin bira kaaye, amaanaa Rabbii fi ta namaatiis gaggeessaa jedhe. Wahfaduu furuujakum, qaama hormaata keessanii eeggadhaa. Waghudduu absaarakum, ija keessan gaqqabadhaa, dhalaan dhiirarraa, dhiirti dhalarraa. Wakuffuu aydiyakum, harka keessanis gaqqabaa jedhe. Harka keessanis namarraa qabaa, miidhinaa nama jedhu. Kana taanaan jannataan isiniif qabaa jee nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gabroottan Rabbii, dhugaa haa qabannu, dhugaa haa dubbannu. Duniyaa tanarratti osoo caarraan nun dabarre. Ibaadallah, بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن. Gabroottan Rabbii, Rabbii oltee sodaadha, Rabbii tokkicha sodaadha, mul'isattiis dhooysattiis, nama birattis nama alattis. وأخبر أن الصدق سبب البركة في الأرزاق. نبي ربي صلى الله عليه وسلم dhugaa dubbachuun, unwaanni keenya dhugaadha, dhugaa dubbachuun سبب البركة في الأرزاق, sababa rizqii keessatti illee barakaa uumuu jee nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rizqii yookaan waan qabdu keessatti barakaa argachuullee dhugaa qabaa jee. ففي الصحيحين من حديث حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Namni lama ka waa walii gurguran maraxannaa qabu, fudhachuu fi dhiisuttis waan addaan hin bahiniin du. فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. شوف, yoo namni lama ka wali tokko karraa bitu, kaan katti gurguru kuni, kaan wa abbaan bittii gurgura isaanii keessatti dhugaa yoo walitti dubbatan, bittii gurgura isaan lameenii kana keessattis ka irraa bitus barakaa qaba, ka itti gurgurus barakaa qabaa jedhu. Yaa abbaa, wanni si gurguruu deemu kun dibichi kun hin qotu maji laal, nin qota jee ciisee ka akkam jedhu, billaa yaree qotuu dinnaan jallaa bageesse. Tottolchee aanan niin qaba jettee irraa fituun gurrii guyyaa san nyaachisee nyaachisee akka ajaa'ibaa irraan fixanii barja ifiifuu aanan irraa dhabee geesse. Wanni sana aayilaandii ta'a, loozii ta'a, magaalaadha, akkuma tokko tanuma irraa gadii takka fidee barta darajaa akkanaa hin jirtu jaakaanis. Dhugaa dubbatee, wanni kun rakkina akkanaa qabdi, hanqina akkanaa qabdi je'amee, kaanis hanqina akkanaatiis beekee, akkasumatti dhugaa walitti dubbatanii yoo bitaa gurgurtaa san ta'e, isaan lachuu bitaa gurgurtaa isaanii keessa barakaa tahaa jedhu. Kaan bar niin calla jee, mee akkana laal, fi joofii walakkaa isaa ألف من الشيطان, waa hedduu jiran. Yaa jarana, hedduu rakkisaadha. Hayaanni hayaata kijibni biddeena ta'e keessa jirra. Nuti akka ummataatti ummata Muhammad ilaa een garami garaan inni nuti deemu? Hayaanni hayaata kijibni biddeena ta'e keessa jirra. Dhugaan biddeena nama dhoorku keessa jirra. Idan kijibaa jenneet, biddeenaa jenneet itti kijibannaa? Biddeenaa jenneet dhugaa dhiibnaa? Yaa abbaa, hayaata akkanaa kana وإن كتما, yoo uzrii yookaan rakkoo wanni isaa walirraa bitanii walii gurguran san rakkoo isiin qabdu yoo dhoysanii, وكذبا, walin kijiban, محقت بركة بيعهما, barakaan bitaa gurgurtaa isaanii qara haqamti jedhe. Eeshaadha. Edaa ta birootu kijibni birootu nurra dabre darzana qabna. Kijiba bittaa gurgurtaadhaa keessatti eenyu shawwadee aybii qabaan binnee gurgurraa miima. Namni san keessatti edaa tanaaf barakaan ardiirraa haqamtee, umriin namaa gattaatee, hayaanni kun hundi barakaa fixatee, hayaata lazzaan qabnu ka ibidda qarraatti dha'uu qofa eeggatu keessa jirra. Billaahi aleekum, dhugaa qabadhu. Addunyaan tun guutuun kijiba irra wal yaa galtu. Anta ummata Muhammadi, dhugaa qabachuu sirra jiraata. ولهذا كان الصدق منجاة والصادق تحسبه يعني. Kanaaf dhugaa dubbachuun duniyaa akhiran nagaya nama baafti. Nama dhugaa dubbatu abadan yeroo hundaa'u nagayaatu isaa wajjin jira. ففي الصحيحين من حديث كعب بن يعني من حديث كعب رضي الله عنه، حديث كعب بن مالك، حديث dheeraa. Lola dhaquudhaaf nabii Rabbiirraa shashawwaduma tokko godhanii akkuma tokko tattaatee namoota hafanii jiru. Yeroo kana nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaboonnii fi isaanis warra nu wajjin lolan dhaqin jedhanii hin dubbisin jara kana Rabbii jeeni maaqanii irra kaayan. فقلت يا ummata san keessa saahiba Kaab nama lamaa fi Ka'aabiitu egguu nabiin hogguu deebi'e. Aha, eegee lola kan rakkoo akkanaatii yoo waan akkanaan mudan ja'aniiti kijiba dhadhaaranii jeen Rabbiin osoo nabiin hin galin. Ummanni kaan akkasuma dhandhaaree munaafiqummaa tarakkamee, Kaab ibnu Maalikii fi saahiboonni isaa nama lama dhugaa qabatanii gaafa sana akkanuma ta'anii irraa jedhaniitu wawuma ja'an san, wawuma ta'anii hafan san, dhuguma san himan. Gaaf tokko Rabbi nama saaxile. Dhugaa qabadhu. Warri as keessatti yaaqii mee nama tokko cubbuu ta'e wajji hati. Cubbuu ta'e wajji nama tokko awwaali. Cubbuu ta'e wajji nama tokko irra dalagi. Soofa guyyuma lamaa wal loltanii ni baati dubbiin. Anaas akkasuma godhaa uma siin jaa oggumaati wajji hattu anaas kun edaa anaas akkasuma godha kanuma qaraatu. إذن Ka'ab ibn Maalik فقلت يا رسول الله nin jee bara hadiisni dheeraa irraa gabaabsee nin jee jedhe. Nabiin maaqabii irra kaayee nama isaan dubbisu dhabanii asitti isaanii galtee jaartii fi isaanillee akka isaan waliin dubbifne maaqabii irra kaayanii, shariin nabiin irra kaayee shari'aan dubbisuu qabamu jarri kun jettee hanga Rabbi furmaata isaanii fidu yaa abbaa jarri akkanumatti ta'an. Hadhooyti ardiin tun hundi. Ka'ab ibnu Maalik ardii Rabbii guddoo tanaatu nutti qaate jedhe. Ardii Rabbii Quraana irra dubbatamee jira. Ardii Rabbii guddoo tanaan nutti dhiphate jedhe. Hawaasuma nu dubbisu dhabnee dhiiroo akkamuma taana firraa nuti hin shawwannu jennee paartiin garii warri kuffaaraallee eega nabiin si jibbu nu si fudhataa jedhanii warra waraqaatti ergees ni jira. Eega akkas taateeti kanumaa wajjin as deebi'ee namticha kana bul godhaanii jettaami a'a kun musiibaa lammaffaan dhufte jedhu. Yani kaan yeroo kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhugaa dubbachuu isaatiin maaqabiin irraa kaase. فقلت eegas booda maal jee kaani: يا رسول الله إنما أنجاني الله بالصدق. والله Rabbiin kaaliqni isa malee namni keessa nama agarre san dhugaa dubbachuu kiyyaaf na baasee miti. وإن من توبتي tawbaa tiyyarraa gana tawbaa irra naa qeebalamte tanarraa gana wanni qabu an ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت hangaan jiru wallahi dhugaa malee kijiba tokko dubbachuu dhabuun Rabbi waa dagala jedhe. Tawbaan tiyya kana jedhe. Yoon an asii booda dhugaa malee kijiba tokko dubbadhu, kijibaan Rabbi dhugaa dubbachuun Rabbi na baaseeni asii booda hangaan jiru guyyaa tokko yoo kijibe Rabbi tawbaa naan qeebalin jedhe. بالله عليكم، فهذا أيها الناس الصحابي الجليل كعب بن مالك الذي تاب الله عليه خرب توبة سرد وعلى صاحبيه ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي دبت أن من توبته توبان إساء الراقب لمرة رب أكا هناسوين كجيبا بعد أن نجاه الله تعالى بالصدق إيقا ربي دبانا إسباسي، فكان رضي الله عنه مضرب المثل nama fakkeenya godhamu ture في الصدق dhugaa dubbachuu keessatti، حتى أن الله سبحانه وتعالى أنزل فيه hanga Rabbiin isa keessatti aayata buusee وفي صاحبيه shayikoota isaa ka dhugaa wajjin qabatan san keessatti Rabbiin aayata itti buusee: يا أيها الذين آمنوا yaa warri dhugatti keessaa duubaan amantan اتقوا الله Rabbi sodaadhaa وكونوا مع الصادقين warra dhugaa dubbatu akka Ka'ab ibnu Maalik faa hojjetaa hanga Rabbiin ji'aatan maqaa isaatiin buusutti dhufu. إذن إخوة الإيمان cubbuu daraddaruun sin rakkisin. Cubbuun haa daraddaramtu, maafi rakkoo takka hin qabdu. Gaafuma tokko gad diigamti. Dhugaa qabaachuun nurra haa jiraatu, ummata Islaam. أيها الناس، قد قال أحد العلماء, ulamaan warra dabree salafoota irraa ni jee nam tokko, حقيقة الصدق, dhugaa haqiiqaan dhugaadhaa, أن تصدق في موطن لا ينجيك منه إلا الكذب. شوف, haqiiqaa dhugaa jechuun namtichi dhugaa dubbachuudha, ati dhugaa dubbachuudha, في موطن لا ينجيك منه إلا الكذب, bakka tanatti yoo kijibe malee hayyee furmaata harkadhu itti jettutti dhugaa dubbadhu. Abbaay talaaftutti yuisi bakka tana yoo kijibe malee hayyee har'an bahu silaa jedhan dhugaa dubbadhu jedha. Haadha je dhugaa jechuun. Nuti immaa haala kijibu kijibatti daraattan kanumaan nu dura dhufa gaa. وهذا ما يظهر كل من بني آدم لأول وهلة, wanni dafee namaa argamu kana kanana caalame. ولكن الصدق منجاة, dhugatu nagaya nama baasa. على كل حال، ولنا بقصة كعب, qissaa Ka'b ibn Maalik irratti fayyadamuu danda'uu qabna, لأن الصدق من أصول الأخلاق, dhugaa dubbachuun akhlaaqa bareedaa irraa tokko. Abalu bara haalli gaariin tola jee jaaboo nama haala qabu, وهو يكذب, kijiba akkanatti daraddan. Namni kijibu haala kam qabu kana dubu ha usuula yookaan hundi haala tolutirraa ka wanni biroo irra gajjaaramtu namtichi haala qabaachuudha. واعلم رحمك الله أن الصدق والإخلاص أصل كل حال. Dhugaa qabaa, dhugaa dubbachuunii fi ibaadaa Allaha qofaaf qulqulleessuun, ikhlaasni aslii waa hundaati. فمن الصدق يتشعب الصبر, dhugaa qabaachuurraa sabriin namaaf dhufti, sabriin argamti. والقناعة, qabeenya yookaan sumuunii qabdullee miliyeena nama qabu wodaggartee amanfatta duuba, sababaa sidqii qabduun duuba. Yoo sidqii hin qabanne asirichi si horiiti. والزهد, duniyaa keessatti dantaa dhabdee laaffisuullee dhugaa qabaachuu keerraa dhufa malee kaanitti hin dhufu. والرضا, qada waan Rabbi sii kanne amanfattee qadara Rabbi jaalachuullee. والأنس, qalbii tee tanaan bohaartee maatiidhaa fi hawaasa wajjin raahaa godhuullee yoo dhugaa dubbattee jiraatti malee yoo dhugaan qabaatin raahaan hin jirtuu siin jedhe. Namni dhugaa qabu yoo ajjechaan addunyaa kana irratti itti murtaa'e, yoo walii itti galtanillee boonaa du'aa siin jedhe, dhugaa yoo qabaate. تفهمون هذا؟ والخوف والمحبة والإجلال والحياء والتعظيم, yaqiinninii fi Rabbi sodaan, jaalalti, kabajaan namni kun qabu, hayaa qabaachuun hundi dhugaa dubbachuu irraa argamti. فالصدق في ثلاثة أشياء لا يتم إلا به. Dhugaa dubbachuun waa sadii keessatti haqaarameeruma. Waa sadii kana keessatti yoo dhugaa qabaatin dhugaa qabdan jedhamu. صدق القلب بالإيمان تحقيقا, qalbii keetiin iimaana Rabbi, iimaana amane an jettee yaadaa jirtu kana siifii Rabbii tokkicha qofaan wal beeka. Dhuguma haa ta'u bas, Rabbii keetitti dhugaa dubbadhu, waa takka asii wajjin jiintu. Iimaanni ati qalbii kee keessa jiru kaa namni nagarre banee nagarre sun Rabbii keetii wajjin dhuguma sana haa ta'u تحقيق. وصدق النية في الأعمال, dalagaa dalaytu keessattis niyyaan ta'e bareedduma dhugaa haa taatu. Mana kana ka diiguudhaaf diigaa jirtu siiniin jaare jetteen ooliniif nama. وصدق اللفظ في الكلام, dubbii dubbattu, haasawa haasoftu keessattis dhugaa irratti hundaa'uudha jedhe. Waa sadeen kana keessatti niyyaan ta'e dhugaa ta'uu, iimaanni kee dhugaa ta'uu, haasawa haasoftu keessatti dhugaa qabaachuu, kana sadeen keessatti dhuga wanni jedhan haqaarameeruma. وقال ابن حبان رحمه الله: إن الله جل وعلا, رب قدته قلته، فضل اللسان على سائر الجوارح. ابن حبان، رب سبحانه وتعالى arraba kana ni caalchisee, qaama ilma namaa guutuurra caalchisee. ورفع درجته, darajaa arrabaa yookaan isaan darajaa arrabaatiis, arraba lisaan kan dubbannuun kana darajaa isaatis ol fuudhe jedhu. Qaama hundarra arraba caalchisee darajaa isaallee ol fuudhe. وأبان فضيلته, darajaa arrabaa dirree baasee Rabbi ibse, بأن أنطقه من بين سائر الجوارح, qaamota hunda keessaa ka dubbatu isa godhee, بتوحيده, tawhiida tokkichummaa Rabbii, Allah tokko jee ka dubbatu arraba. فلا يجيب للعاقل. Falaa yajibu lil'aaqil an yu'awwida aalatan khalaqaha Allaahu linnutqi bitawhiidihi bilkadhib. Yaa abbaay, namni aqlii qabu tokko hubachuu qaba, akkam ni gala qaceellatti nama aqlii qabuuf hin barbaachisu arraba isaa, meeshaa arraba isaa ka Rabbiin isaaf kanne tawhiida dubbadhu je'ee. Tawhiidaas bar arrabumaan dubbata, Allah Rabbi tokko je'ee. Arraba waan san Rabbi isa dubbise arraba san kijiba keessatti leenjisuu namni aqlii qabu irraa fagaata jedhe. Arrabuma kanaan Rabbii tokkicha malee waan biroo hin beeku jette. Keyfa takdib? Arrabuma kanaan deebitee akkami kijibda? Isuma sodaadhu, isuma firraa eegi, laa takdib. Muri waan kijiba ja'anii jeen. Bal yajibu alayhi almudaawamatu biri'aayatihi biluzuumi sidq. Namni aqlii qabu arraba isaa dhugaa irratti hundeessuudhaaf yeroo hedduu ta'aba jedhe. Wamaa yacuudu alayhi naf'uhu fi diraayati, arraba leenjisuu fi hojjachuu keessatti waan faaydaan sirratti deebi'u dalagadu. Li'anna al-lisaana yaqtadii ya'ni maa uwwid, arrabni ilma namaa waan irra leenji'e wahuma irra leenji'e, wahuma garaa kana keessatti leenji'e, waan irratti bare sanuma dafee ja'a. Osoo ati hin beekne waan irra leenjite ja'atu. Waan si garaa jiru ja'a ammas. Arrabni maghaariful quluub, akaafaa qalbiiti, waan qalbii jettee ichii ol fuudhan wama si jadhe. Billaahi aleyk, uf eeguun dirqama ta'a. In sidqan fasidqan, yoo dhugaa irratti arraba kee leenjiftee barsiifte dhugaa dubbata, wa in kadiban fakadiban, yoo kijiba irratti tarbiyaa ta'ees arrabni kijibuma laffa'aan siin jedhe. Idan ta namaatii if hin cinqin, anta muslim, ati nama muslimaati fi saahiba keetii wajjiin, maatii wajjiin, hawaasaa wajjiin, ma'a Allah, caalatti Rabbii keetii wajjiin, wa kuunuu ma'a saadiqiin, warra dhugaa dubbataa tahe wajjiin tahaa. Dhugaa dubbachuun rakkoo fadhe keessattuu furmaata. Yoo namni si qaluudhaaf dhugaa qabdu irratti as lafa si kaayyatellee koflaa qalamtaan siin jedhu. Maaliif? Cubbuu dubbatte mitti hin beektu abbaa kiyya. Idan dhugaa qabaachuun nurra haa jiraatu, arraba keenya dhugaa leenjifachuun nurra haa jiraatu, hawaasa dhugaa gad dhaabbate. Dhugaan barakaa umriitii fi barakaa rizqiitii keessa jira. Kanaaf dhugaa irratti leenji'uun namni muslimaa nama dhugaa qabu ta'uun nurra jiraata. Rabbanaa atinaa fid duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasana.